geere nuti ittiin laffaane osoo ittiin laffeen lafa harkane nuti islaamummaa teenya dhabuu hin dandeenyu. Nuti islaamummaa teenya dhabuu hin dandeenyu. Nuti islaamummaa teenya lubbuu teenya dhabuu hin dandeenyu. Nuti islaamummaa fi hijaaba dhabuu hin dandeenyu. Nuti yoo islaamummaa dhabne yoo hijaaba dhabne ifiif duuna. Nuti islaamummaa fi hijaaba dhabnaan ifiif duuna. Osoo harka namatti hin dhumne ifiif duuna. Osoo harka namaa hin geenye ifiif duuna. Nuti islaamummaan ruuhii teenya. Nuti islaamummaan fidaa teenya. Nuti yoo islaamummaa dhabne hin jiraannu. Yoo nuti islaamummaa dhabne hin jiraannu. Nuti amantii teenya gadi hin lakkisnu. Amantiin teenya lubbuu teenya gadi hin lakkisnu. Amantiin teenya fidaa teenya haa taatu. Nuti yoo amantii dhabne lubbuu teenya hin feenu. Nuti yoo amantii teenya dhabne lubbuu teenya hin barbaannu. Fidaa teenya haa taatu. Fidaa teenya haa taatu. Nuti amantii dhabnee waa takka. Nu uggite diinaa kenna uggite ee balaan si haa uggu ee dhibdeen si jala haa deemtu addaan hin bahinaa akka gaaddidduun si jala deemtutti bara taruuf dhufu kullii keessatti balaan si jala haa deemu bi'idhnillaahi ilkariim si malee sihii mala diinaa nabii keennaatti baase malee sihii islaamummatti baase malee angaa'ota biyya teennaatiif jiraattota biyya teenna sabaaf sablammiidha amaana haa taatu nagaya haa taatu biyyi teenna haa ceetu biyyi teenna haa mistu biyyi teenna haa dagaaydu gurbaa mala nutti baase malli rabbi irraa sitti haa ba'u intala nutti mari'attee marii san keessa teettee quba nutti akeeyte ee balaan quba sitti haa akeeyte dhiyyana si haa godhatu qallaba fitnaa ta'i qallaba balaa ta'i qallaba rakkoo ta'i gurbaa oromiyaa dheebissite gurbaa oromiyaa beelessite gurbaa qamadii feetee biyya keenna irraa godaansifte gurbaa waan soorata biyyi keenna godhatee ittiin jiraatu qarabuuf jecha fixuuf jecha haroo keessatti deebifte qurxummii bishaan irraa goge godhuuf ummata keenna deemtu ee rahmanni rabbi sirraa haa dhaabatu rahmanni rabbi sirraa haa dhaabatu ijaan rabbi si haa dhibu gurraan rabbi si haa dhibu aqliin rabbi si haa dhibu mataan kee haa diigamu akaalaatiin kan kee 360 harka rabbii jira rabbi si haa diigu diigame rabbitti si himanne amma kabajamoota obboleeyyan keennaa gara obbolee Ujoollee jimmaa caala namni diin ofii jabeeffatu hin jiru. Wasayni jimmatti dhalate tokko bara aangorra jirutti yoo masjiidni 21 diigamu nama gaddisiisa. Seenaa abbaa ofii nyaate bara. Seenaa akaakayyuu ofii nyaate bara. Ka rabbiin kun natti ragaa namichi Su'uuditti an bira dalagaa ture gaafa ilmi kiyya hangafaa dhalatu naan jedhe. Ilmi kiyya hangafaa dhalatu poolisiidha dirree xiyyaara keessa dalagaa naan jedhe. Jaarsa waggaa 80 bira dalagaa ture gaafa Su'uudii jiru. Boqqoolloon Habashiyyaa maaliif jedhamaa an jennaanini abbaa Jufaarii fi Mangistuu Hayilamaariyaam mootummaa Itoophiyaattu nuu fidaa ture. Yeroo san jaartitti yoo ulfa garaa qabdi. Hujjaaja kana siinqii isaanii akka nama fattashuu goone gimmaasha jalaa hannee manatti hin galee ilmoo kiyyaaf jaartii tiyya nyaachisaa ture naan jedhame. Akaakayyuun kee nama seenaa akkanaa qabu yaaddi qaalticha hudduu nadhoo Amaaraa jalatti galee har'a masjiida abbaan kee biyya ofii keessa dhiise Su'uud harama rabbii jalatti ijaarsaa ture ati har'a gad deebitee diidaa jechuudha. Wasakna aldiinak dayyuus. Masjida jechuun bar bakka salaataati. Masjida jechuun bar bakka qur'aanaati. Masjida jechuun bar bakka hadiisaati. Warshaa imaanaati. Tolcha qalbii teeti. Zikii ruhii teeti. Barisa jaarrannaa. Barisa jaarrannaa. Tolte jiruun teeti. Masjidni jiraannaan qilleensa jijjiirti. Abdii gandaa keeti. Abdii maatii teeti. Abdii ijoollee teeti. Masjidni kan keeti. Abdii ijoollee teeti. Masjidni kan keeti.